Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jidin jedha. Warreen sagalee koo kan argeessa rabbiif rasuuliidhaan na biran dabarfatina. Rabbiif rasuuliidhaan na biran dabarfatina. Niitiin kunoo ida ilmoodhaa wajjiniin halkan guutuu natumaa bulte. Mucaan morma qotirraati haati jaka afaan na qabdi. Nama lama taa'ina tumaa bulan ulee maxaragaa mana xaraganuun jismiin kan koo tokkoon jiru lafarra gangalcha inarra deemaa bula mataan irraa buqqiftee mataa kan koo haramtee fittee amma moruu kan keessi keessaa baasettee kunoo barrii mana qolloftee natti qolloftee deemtee rabbiin rasuulii jedhaati warreen sagalee koo kana dhageessan na bira dabarfatinaan ijoollee Itoophiyaa sheernaa godhaa adiraa warreen sagalee koo kana dhageessan dalagadheen oolma kootti galee guddifadhadheen kun horii koo dhabaa jira akka ruittiin kan koo kun biyya duuniyaatti harkaniiti kanaatti ruhiin kan koo hin baanetti rabbiif rasuuliidhaan na bira dabarfatina kun amma barri natti qolloftee deemte subii sagaddee waan isin natti fiduu dhahiteen beeku mana qocufamaa keessan taa'aa jira rabbiif rasuuliidhaati rabbiif rasuuliidhaan na bira dabarfatina adiraa warreen sagalee koo kana dhageessan na bira dabarfatina sagalee kan koo kana sheernaa godhaa. Dararaan ijoollee keenyaa Saudi Arabiyaa akkuma itti fufetti jira. Akkuma viidiyoo jalqabaa kana irratti agartanitti obboleettiin keenya akkuma siitan biyya dalagadhe jettee biyya ormaa kana dhufte. Erga dhuftee kunoo mucayyoon kuni kan madaamii fi ilma isheetu natumanii jimna godhanii natumanii madaamii mataan irraa buqqiste maaloo hin jiru balbala natti qolloftee deemte waan ishiin natti fiduu deemtu hin beeku jetteerti. Hedduu laphee nama caba dhugaa waaqayyo obboloota koo ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenyi waaqayyo isin haa baay'atu. Ana obboleettiin keessan nagaa guutuun qaba galata waaqayyo isinillee baga nagaa taatan baga naa jiraatan isin jecha. Egaa hordoftoota koo warra chaanaal kee afaan taatan immoo sabskiraaybii gochuudhaan maamila keenya taasisan jedha. Egaa warra ta'aa jirtanis galatuumaayi. Waan dubbannus wallaallee jira obboloota koo waanuma dubbannus wallaallee jira ijoolleen keenya immoo dararaan akkuma itti fufetti jira argitanii jirtanii wanta isaan irra jiranii obboleewwan keenya kanaaf adaraa maaloo sagalee ta'a adaraa sagalee ta'aa fi dararaan akkuma itti fufetti jira wanti dhiifame tokko hin jiru dararaan ittuma fufaa jira maaloo obboloota koo nuu iyyadhaa nuuf iyyaa ijoollee keessattuu biyya Saudi Arabiyaa jirtaniif iyyaa mirmadhaa gaafa du'an walii boo'urra gaafa jira wal baasutu caala. Obboleetti keenya kana adaraa keessan micayyoo kana dandeessan achi baasa. Hina booda yookiin ajjeesuu danda'u garuu ammaaf lubbuun hin jiraa waan ishiin dhagootu hin beeku na tumtee mataan irraa mucaan silsillissee na qabatee ishiin na tumtii mucaan na sillissaa mataa koo narraa buqqistee ajaa'ibaa bar maalibboo maalika hanga yoomitti akkatti dararamnan hanga yoomitiin jedhee ijoolleen keenya kan bu'an Saudi Arabiyaa kana keessatti. Hanga yoomiti takkaa ani biyya kana keessa tureen beekaa Saudi Arabiyaa akka baranaa argeen beeku akka baranaa sirii soomaa as argeen beeku dhugaa waaqa isin jira madaanii as akkuma malee ta'e jechuudha duraan akkanaa yoomiti maali sila wal jalatti ilaallataniiti moo sila nu fixuu barbaadan moo maalidha jaleen waanuma isaatu nu galuu deebar ani immoo kan ijoolluma aaddishii dhufte qofa kan dararaa jira malee ijoollee wannaatii miti ijoollee duraan turree miti jechuudha duraan turre namni tokkooyyuu namni walaan hin jiru osoo isaan nyaarayyuutti guurani bakkatti poolisiitti bilbilatan ijoolleen kun poolisiitti bilbilachuu lakkoofsa poolisiituun beekan waan baay'ee nama ajaa'ibu bar hedduu nama gaddisiisaa bar dhugaa waaqayyo jechuudha maaloo obboloota koo sagalee wal nu ta'a maaloo obboleewwan keenya nu biraa dhumaa jiru bar ani yoo mana gaarii jiraadhe isaan mana gaarii hin jiranii bar ana wanatti tolee saayitti tolee hin jiru bar dhugaa waaqayyo isin jira obboloota koo yoo akkana jedhani waanuma bakka waanuma sobaa isinitti fakkaata garuu osoo soba jettanii ani viidiyoo osoo soba ta'e hin hojjedhu ture maaliif jalqaba irratti agarsiisa tanan viidiyicha isin irraa haasa'a jechuudha waan isin irraa haasa'a waan argisan irraa waan viidiyoo irra deemaa miidiyaa irra deemu isin irraa haasa'a malee waan akkanumaan fuudhee ofii kiyyaa fanatsamee haasa'ee miti jechuudha akkuma argaa jirtan obboleettiin keenya hin boochi maaloo na baraaraa du'a koo na oolchaa lubbuu koo na oolchaa jetti garaa nama nyaataa bar anan soo ta'e si osoo ta'e maal taata bakka san buutanii ishii immoo hanga yoomiti ijoolleen keenya akkatti dararamaa jiraachuun maal jiraachaa jiruree lubbuudhaan darbuun hanga yoomiti kaali hanga yoomiti namni nu dubbatu dhabnee nama ni murmatu dhabnee har'a kanatti biyya ormaa keessatti dararamna jechuudha. Micayyoon kunis ofan jijjiiradha. Hundumti ilma namaa kamiyyuu kan biyya arabaa dhufne hundi keenya of jijjiirree maatii keenya jijjiirradha malee bashannana wayii dhufnee yookiin daawwannaa wayiitii miti kan dhufne jechuudha. Osoo bashannana dhufnee daawwannaa dhufnee akka taane
eeyyee maal gochaa biyya ofiitirraa akkas ta'an naman jedha. Garuu nuti hoo hiyyummaa teenyaaf of jijjiirra. Maatii keenya jirra inni yeroo hunda qabnu kana jennee kaanee biyya ormaa dhufu. Isaanuu birrii quncisanii warri dallaalota achitti birrii nurraa quncisanii huccuu godhanii asisoo dhufne immoo midaamitti nu gurguratanii yeroo lama nurraa nyaatanii kanaan booda gaafati immoo bilbilatte namni sareedha moo nama siin jedhu hin jiru. Osoo seera qabaannee akka lammii biraatitti silaa nutu ol jedhee deemna jechuudha. Har'a biyya ormaa keessatti illee ol jedhee isin mirga dhabnee sardamaa jirra jechuudha. Kanaaf obboloota koo waliif sagalee ta'aa hundi keessanii waliin tuffatinaa waan qabdan irratti miidiyaa qabdan irratti sagalee walii ta'aa. Adaraa keessan adaraa isinitti haa ta'u adaraa obboloota koo adaraa keessan ijoollee warra ani dhaamsin biyyaa qabu warra biyyaa akka ijoollee nutti hin ergine bakka ijoollee kan keessattuu kan Saawud Arabiyaatti akka hin ergine bakka yaa hafu bakka haa dhaabatu nuraa cufamu haa hafu keessaa obboleettiin biyyaa Saawud Arabiyaan dhufa jettee karoora qabattu kan dhufuuf kaate adaraa kee asin mariin dhugaa isin jedha asin mariin namni viidiyoo kana daawwatta yoo jiraattan akka carraa ta'e jechuudha. Maaliif waan ta'aa jiru walumaa argaa jirra miidiyaa irratti obboleewwan keenya akka nu biraa dararamaa jiran obboleewwan keenya akka nu biraa tumamaa jiran kanaaf adaraa keessan isin jedha. Tokkoffaa wanti ijoollee keenya dararsiise beektanii biiroodha. Biiroo irraa dhuftaniitu ijoollee keenya akka dararaman isaan goosisee jechuudha. Maaliif osoo biirootti gaafa isaan biyyarraa si fidan si quncisanii asitti si gurguratanii gaafa immoo ati rakkattee manni sussiin taane yookiin madaamni sussiin taane maal si godhanii qaazii dhiyaachirratti bakka isaatti deebisiin jedhan. Kanaaf adaraa obboleewwan koo adaraa keessan of eeggannoo godhadhaa. Adaraa keessan namarraan deemtanis abbaarraan deemtanis ilaallachaa deema. Karaa deemtanis ilaallachaa deema. Biyya deemtanis ilaallachaa deema. Infoormeeshinii gaafadhaa. Warri deemuu barbaadanii karoora dhufuuf qabdan ta'e hundi keessa infoormeeshinii qabaadhaa. Baay'ee nama gaddisiisa. Hedduu nama gaddisiisa wanti ijoollee keenya irra gahaa jiru. Keessattuu Saawud Arabiyaa keessatti hedduu dararaan guddatteerti. Ijoollee keenya irratti jechuudha. Maali boo mirga illee dhabneefi dhalli namaa mirga qabaa dhalli Itoophiyaa keenya maaliif mirga dhabee garuu lammiin biraa mirga qabaa lammiin keenya mirga dhabee maal hanga yoomitti akkatti dararamaa jiraatti ijoolleen teenya hanga yoomitti. Harka sinirraa qabatu waaqayyoo maalan jedha obboleetti koo waaqayyoo harka diinaa keessaa si haa baasu. Garaana nyaattee akkatti boochuu kana dhugaa waaqaa ijoolleen nama bo'uu hin danda'u nama akkas sirri jedhee dhibbatu kan hin danda'u rabbi garaana hin danda'u jechuudha. Baay'ee tokko garaana nyaattee obboleettiin keenya kun dararaan kun akkumatti fufetti jira. Maaloo adaraa keessan obboloota koo waliin mirmadhaa waliin tuffatinaa adaraa keessan. Obboleewwan keessa yoo biyyaa dhufuuf gara karoora kan qaban ta'e dhugaa adaraa keessan isin jedha obboloota koo biyyoota biraa deeman yoo barbaadan keessattuu biyya Saawud Arabiyaa kan dhufne bakka Saawud Arabiyaan akka gizee duraanitti miti. Waan dubbannu wallaalee marmaan nu gubate dhugaa waaqayyo jechuudha. Mataan nu bu'aafate rabbi ijoolleen keenya dhumaa jiru. Hin nyaanna nama nyaatti ijoollee teenya nyaannas nyaachaa jira biyya ormaa keessatti. Maal agamu hagam addunyaa kanarra jiraatan. Kuma lakkoofne malee beekuma hin jiraannu. Dhugaa waaqayyo jechuudha. Waaqayyoon harka diinaa keessaa obboleetti koo si haa baasu. Gubanne waan taanu wallaalle Oromoo nu mirmadhaa ijoollee keenya mirmadhaa adaraa Oromoo.